Fa'innaka mufaariqun amga feete jaaladhu, abbaa feete jaaladhu, ati biraa deemta. Sadaffaa, wa'mal maa shiita, waan feete dalagi. Fa'innaka mujzin bihi, waan feete yoo daleeyde, waan feete yoo goote, fa'innaka mujzin bihi, Rabbiin galata sii galcha. Kheyrii daleeyduu, sharrii daleeyduu. Afraffaa, wa'alam, beeki jeen, anna sharafa almu'min, kabajaan nama mu'minaa, kabajaan nama Rabbitti amanee, qiyaamuhu billeeyli, halkan dhaabbachuu, salaatulleeylii, salaatu salaatulleeylii gartee wayta soomanni beellee salaatu. Salaatulleeylii gartee namni soomanuma qofa salaatee dhiisanii miti. وهذا من العجب، سوان ajaa'ibaati. Shanaffaan waan jee, وعزه, jabeenyi isaa, kabajaan isaa, استغناؤه عن الناس, ilma namaarraa duroomu, ilma namaarraa duroomu. Wasiyyaa duraa alaallu. Wasiyyaan duraa maal jettii? Yaa Muhammad, عش ما شئت فإنك ميت, hanga feete jiraadhu, ni duutaa jeen Jibriil rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه. ولكن duuti tanuma akka gartee kunoo obboleeyyan keenya ka bahararra dhumu jiru kana. ولكن dubbeen gartee bahararra dhumuutun haaree ta'utti hin jirtu. Wama duraan jiru ka gartee garaa nama nyaatu, ka haalli namni kun itti du'u gartee itti garaa si nyaatu, biyyaa bahee iraata qurxummii ta'uu, biyyaa bahee karatti hidhamuu. ومن العجائب ka hidhaa jirurra hedduu ka qurxummii nyaatteerraas ka biyya adda addaa irratti gartee hidhaa jiru. Tanzaaniyaa tana keessatti nama 300 oli gartee namni keenya ka hidhaa jiru. Sigalee bikkayyuun namni kun hidhaa jira. Kaan qurxummii nyaata. Idan duuba waan jee, عش ما شئت فإنك ميت. عش ما شئت, hanga feete jiraadhu, فإنك ميت. Akkas jeen Jibriil rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه. Hanga feete jiraadhu, hanga feete gartee qallaa jaari, hanga feete duniyaa barbaada fifiigi, hanga feete Pajeroon deem, hanga feete makiinaa Hummer oofii deem, feetuta doolaara gartee 800,000tiin deem, feetuta doolaara miliyeenaatiin deem, makiinaa manaa mana keetiis ka doolaara 700,000, 100,000 feetu, qallaa mana akka nam tokko hin qabnee qabaadhu yoo fedhe duniyaa irratti. ولكن wanni sirraa barbaadan mana qabrii tee tolchu, qabrii tee xaragu, qabrii tee ibsu, qabrii tee gartee bal'ifachu. عش ما شئت فإنك ميت. وهذا مصداق قول الله سبحانه وتعالى. وهذه فهذه خمس وصايا أوصى بها أمين الوحي في السماء وأمين الوحي في الأرض. Waan ja'u, wasiyyaan tun wasiyyaa ajaa'ibaa. أمين الوحي في السماء, amanamaan gartee waahiidhaa ka samiidhaa Jibriilii, amanamaa waahiidhaa ka dachiitiif gartee wasiyyaa tana dhaame, muwaadaraa godheef. Waa shanantun muwaadaruma jiinati, wasiyyaa dhaamsaa fi muwaadaraa. Illaa Jibriilis muwaadaraa ni godha. Eenyurra godhe? Rasuularra godhe صلوات ربي وسلامه عليه. يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت. Wahbib man shiita fa innaka mufaariqun. Akkana jaanii bar. Abbaa feete jaaladhu. Feetu jaartii jaaladhu. Feetu ilmaan jaaladhu. Feetu biyyatee jaaladhu. Feetu gosatee jaaladhu. Feetu ummata kee jaaladhu. Feetu abbaa feeteef lubbuu baasi. Fa innaka mayyitun ni duuta. Mayyit. إذن هذه الوصية وكل وصية من هذه الوصايا تحتاج إلى وقفة والتفكر والتأمل. Wasiyyaan tun cufti gallalaaluu feeti. Gad xinxiluu feeti. Ikhwaani, wasiyyaan shananuu. Wasiyyaan shananuu dhaamsi shanan Jibriil rasuulaaf dhaame shananuu dhaabbatatti takka takka gad xinxilanii ilaaluu feeti. Laaluu feeti, ilaali dubbii. فجبريل يذكر محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. فجبريل يذكر محمدا، جبريل رسول قرتي قرص جرا صلوات ربي وسلامه عليه، ومحمد صلوات ربي وسلامه عليه يقوم بالتذكير الأمة. إرجما ربي تلين جبريل الراجع كسي جبريل الراجع كيفته أمة إساتين دك أبو جرا وصياتنا يبدأ برسيجرا وصيا جايبات. وذكر تنفع المؤمنين، وذكر فإن الذكرى مال جربين، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يا دچيس يا دچيسون مؤمنة فيدي، يا دچيسون قلبي مؤمنات قل قل ليست طريت أرى قلبي قرتي دو يادني قلبي قلبي قرتي آخرا يادني أنين دو يادني تآخرا يادني دوتي دمتي دوتي دمتي دوتي دمتي هلاخمتي بدي. سبحان الله. لا لا، إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. كان جاء ربين إنما أنت مذكر أتقرتين يا دچيسا لست عليهم بمسيطر أتدير قامت إلا من تولى وكفر. ديدمو غرغلين من كفره خغورس ديدي سيغلي خغورس ديدي چو غورس ديدي فرچو ديدي. إخواني وانا جايبات. إذن دوبا قرتي ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. وان جو دوبا هذه الوصايا وصيانتن أكما قرتي وصيان شنن تكفان يا محمد عيش ما شئت فإنك ميت. أنقفيت جرادو فإنك ميت. عيش ما شئت أنقفيت جرادو فإنك ميت ندوتا. إذن وهذا مصداق قول الله قول الحق تبارك وتعالى. جت ربي قلتي جت ربي قلتي إنك ميت وإنهم ميتون. أكن جي ربين إنك تكفار قريش وانسان جانديسي إنك ميت أتلي ندوت يا رسول يا إرجماغية وإنهم ميتون إنسان اللي ندوان أتلي ندوتا إنسان اللي ندوان. إنك ميت وإنهم ميتون أتيزني دوتا إنسان اللي ندوان ندوان إنسانيس دوتي تما أرجو جروتان تجرتي وري بحر الرديمون أما جرو غرتي جيرنا ديمني تجارة أما ورخين غرغارة سني ورخين ديمني غرغارة ورخين الراجرو جيرنا أشياني دلغني غرتي أكا هريان تيني واجارتي جارنا وهكذا. Walaakin lisaanul haali yaa ummaa, yaa ummaa tiyya, waa bikka keenye san, waa bikka feene san hin dheyne, viizaa biraan nuu murame. Viizaa maali? Viizaa ganda aadam biyyee. Si galee? Idan duuba gartee namni man yastaciddu, namni gartee qophaa'u du'aaf ugguta kallee ibaadaa kan dhiifne, warri gartee achirraa ka'ee gaafa gartee Jarman dheyne, gaafa Ingiliz dheyne, gaafa Ameerikaa, Awurooppaa dheyne salaanna warri jee karatti hafe, karatti hafe. Rabbiin maa warri doonii siin garagalcha siin hin jedhu, maan salaatin, maan salaatin siin ja'a, maanan tikkunchoomsin, maanan gabbarin. Yaa Rabbi, fiifuu gartee biizii taneeti qoonqoo barbaada biyyaa baanee akkana karatti hafnee. Shoof, هذا لا يكون لك jawaaba siin ta'u, kun jawaaba siif hin ta'u jechu. Idan duuba gartee namni bikkuma feete, أينما كنتم, bikkuma feete yoo jiraattan, bikkuma feete yoo jiraatte, لا بد أن تعبد الله, Rabbi gabbaru. إذن إنك ميت وإنهم ميتون. إنك ati yaa ergamaa kiyya ميت, ni duuta, وإنهم ميتون, isaan illee ni du'an. ومصداق قول الحق كل نفس ذائقة الموت. Nasbeen cufti du'a dhandhamti, lubbuun cufti du'a dhandhamuun isii beekama. Nam tokkolleenu kaan hin du'u jedhu hin jiru, nam tokkolleenu. كل نفس ذائقة الموت. Duuti cufti gartee lubbuun cufti du'a dhandhamti. Ummata kana Rabbiin كتب عليهم, ولكن irra katabee halaaka biraa keessa gartee if naquun hin barbaachisu. الناس لابد أن يعبدوا الله, Rabbiin gabbaruu qaban. Dhuga namni kun gartee ifirraa jijjiirra jiruu ifirraa jijjiirraa bahee, ولكن ta inni jiru hin taatu, ta Khaaliqni jee malee. ولكن كتب الله سبحانه وتعالى عليهم, isaan irra katabe, Rabbiin isaan irra katabe. Duuti nam tokkorraan ooltu, namayyuu ni du'a. Kaan hin du'u jedhu hin jiru, kaan hin du'u jedhu numa hin jirre, hin jiru. إذن كل نفس ذائقة الموت, فالكل سيموت, فالكل سيموت. Namayyuu ni du'a إلا ذو العزة والجبروت, خالق قدام عليه. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إذن فالموت du'atana waan jee رسول صلوات ربي وسلامه عليه, hadiisa gartee hedduutti irraa dubbatee, أكثروا من ذكر هاذم اللذات jee. Heddummeeysaa gartee du'atana yaadachuu heddummeeysaa. Namni du'a yaadachuu heddummeeysu ni qophaawa. Walaa doonii irra deeme, walaa qilleensa gubbaa deeme, ka qilleensa irraan du'u siin jaani ati, ka xayyaaraan deemu, ka xayyaaraan deemu hin du'u, ka makiinaan deemu hin du'u. Numa du'a guyyaa gartee itti geeyse. Warri gartee dooniidhaan deeme bashbash, ka dooniin deemee bikka gartee fedhan san ga'e ni jira. Kammoo hin geessanii isin asumatti haftan. Warra kana keessaa warri gartee duuditti murtooyte kun keessaa du'ee, warri kun ba'an مكتوب عند الله, katabamte Rabbi biratti, Khaaliqi bira katabamte. Deebisuu hin dandeessu, deebisuu hin dandeessu. Idan namayyuu gartee ka xayyaaraan deemu ni du'a, ka makiinaan deemu ni du'a, ka miilaan deemu odoo inni deemuu gartee makiinaan achii fireenni cite dhufee irra ba'ee ajjeesa. Idan tanaaf aksiiruu heddummeeysaa min dhikri haadhimi ladhaat, heddummeeysaa gartee murtuu mi'aa duniyaa tana namarraa murtu, heddummeeysaa murtuu gartee mi'aa duniyaa murtu samtami yennaani du'a. Yaa Rabbi, kana yaa Rabbi, waa xiqquma dudubana deebisii. Nam tokko du'uun fedhu amma aboo ganaadhaa miti, hayyaa siin jaa, ganaa bar yoomiin dalagadhe. Idan duuba gartee kakaratti ajjeesan, kakaratti kalee irraa guurratanii san gangabu si galu jira, hangan qabu. Ati ka bishaanii kana agarta, ka hidhaa keessa du'eerra hedduu, ka jiruunsaa du'aa fi gartee jiruu jidduu hedduu. Bani aadam, ikhwaani, ala kulli haal الاستعداد للموت, du'aa qophaa'u, jaalattuu jibbitus qophaa'i du'aaf, du'aaf qophaawi. Idan waan jee Abdallah ibn Umar: كنت عاشر عشرة من الأنصار عند النبي صلى الله عليه وسلم. أنصار gartee rasuula biraa warra 10 irraa gartee kataa'u jiru, kataa'u jiru. فقال الرجل: من أكيس الناس يا رسول الله؟ Irra coolleen namaa eenyu yaa ergamaa Rabbi jennaani, أكيس الناس أكثرهم للموت ذكرا, ka du'a tana heddummeessu, du'a yaadachuu heddummeessu. Namni du'a yaadachuu heddummeessinaan ibaadaa godha, ni salaata, ni soomana. Ni soomanaa, ni salaataa, khayrii dalagataa. Duba وأشدهم له استعدادا أولئك هم الأكيس je, ذهبوا بشرف الدنيا وشرف الآخرة. Warri gartee maashaallahi duniyaa tanarratti gartee qophaawee kheyrii dalagate kabajaa duniyaattis harkatan, kabajaa akhiraallee harkatan. لأنه qabrii isaaniitii qophaawan, qabrii taragatan, qabrii isaanii bal'ifatan, qabrii isaanii bal'ifatan, qabrii isaanii xaragatan. Laala obboleeyyan, qabrii tee xaraguun akkami? Kheyrii dalagu, yataamaa gargaaru, miskiina gargaaru, dalagaan gaggaariin ta umrii si dheereessitu jira. Dalagaan gaggaariin ati daleetu ta umrii si dheeressitu jira. Dalagaa gaggaarii umrii si dheeressitu dalagi. Idan duudi tun duuba gartee karee hedduun nama dhufti, odoo ati hin yaadne si dhufti, siif irraa quban qabne dhufti. Kuni gartee pirezidaantiin jettu, kuni nabiyyiidha hin jettu, kuni pirezidaantii, kun xaqlaa ministeeri, kun gartee bulchaa addunyaati, kun akkanaa, kun akkanaa, kun wallisaadha, kuni sheekaa, kuni aalimaa, kuni maarree hin jettu. Si dhadhooyti ulaa, ulaa si dhadhooyti abbuma fedhettu. Way duuti naman beeyneen tolti, way abalu kutee, way kutee, way kutee, deebisuu dandeessaa? Hin dandeessu. لا تستطيع. Abaluu du'e kun dalagaa isaatii isa baasa, ulee dalagaa isaa isa baasa. Ati humaa godhuuf hin dandeessu. Dandeessu gizeen gorsitee ibaadaa godhi jettaan yoo nama si dhage'u taate. Aaqila namaa, coollee namaa jechuun nama du'aa qophaawee kheyrii dalagatu. Laala, namni kana gartee bishaanii dhume kun akkatti garaa nama nyaatu laala. Dhala garaa nama balleessu. Kakaayoon isaa ganaa mana jaarrachuu, ganaa intala fuudhuu, dubartiin sanoo deemtee aayyoo sii gargaaruu, abbaa isii gargaaruu. Dubartii meeqa achi keessa dhumte, bishaan baara san keessa duute? Dhiira meeqa kan fakkaatu? Nama 51 dhiirti, dubartiin toora 13 moo maali? Aya, haulaa'ii wayta manaa ba'an kaayoon isaanii maali? Hadafa isaanii bikkaan ga'anii jiranii? Waan silaa manaa ba'aniif harkatanii? Laaladhu, dubbiin akka malee, akka malee, akka malee garaa nama nyaattu. Gaafa mana isaaniitii ba'u ammaa gartee re'ee fi loon qabu gurguree baha. Amma haati mana gurgurtee gartee maallaqa kenniteef. Yooniin tun maallaqa. Amma wali buufatee gartee fudhatee deema. Egaa meeqa hiriyaan tiyya gartee hiriyaa tiyyaa dabartetti ani isaan haa dabartu jeen manaa bee. Xayyaaraan deemuu hin danda'u. In argatu, chance hin qabu. Wanni inni godhuu qabu maali jennaan, baharumarra deemu chance inni qabu. Warri baharaallee tirfiifee deemu maallaqa isaaniiti. Kullum yaxlubu duniyaa. Kullum yaxlubu duniyaa, namayyuu gartee duniyaa barbaada. Wanni akka duniyaa gartee fitinaan jiru. Odoo isii barbaadduu karaa si hambifti. Laala. Karaa si hambifti. Warri kun warra gartee umrii isaanii ama 20 oliiti. Ama 20 oli yookaan fagaatte. Warri kun warra gartee ama 15 olitti irra katabamuu eegalte diliin. Obboleeyyan keenya. Naafetillee waan nu mudatu hin beeynu. Guyyaa duunu hin beeynu. Eega Rabbii subhaanahu wa ta'ala rasuulaan "innaka mayyitun wa innahum mayyituuna" jeeni, atis ni duutaa, isaan illee ni du'an. Kufaara Qureesh warri gartee kana siin jiru. Nam tokko kaan hin du'u jiru hin jiru. Eega immoo gartee ni du'aa eega beeyte, ayna al-istidaadu lil-qabri? Qabri qophaa'uun mee? Tanaaf "cish maa shiita" jeen Jibriil rasuulaan. Fa innaka mayyitun. Hanga feete jiraadhu, ni duuta. Rakkoon rakkoo biyyaa si baafti. Kaan bahara gubbaa ajaan baharaa gartee odoo irra deemu, kaan maraatee, kaan akka tokko ta'a gizee gartee yookaan Faransaay seenu, yookaan gizee Xaaliyaan seenu. Ajaan baharaa tumsa kiraansitee akka malee ta'u. Kaan kariifaatuun gartee akka malee ta'u. Hangan qabu. Kaan deemeen hin dalagadha jee akka gabraan laalan. Walaakin ummata dila kana gartee kakaayoon isaanii adda addaa, dilli gartee namaa san. Ka gartee mee'aa fi kunoo nuuf dabartii waa xiqqoo booda gartee ni seennaa. Galee min jahiimi Ifriiqaa ilaa jannati Awurooppaa, akka gartee warri Aljaziiraa jiru. Jahannam gartee Afrikaa tanarraa, cinqii Afrikaa irraa balloo Awurooppaa jedhanii deeman. Balloon Awurooppaa jirtu sun illee hin jirtu. Wanni balloon ta Awurooppaa jirtu hin jirtu. Ikhwaani, wanni balloon ati rahaan gartee ati Awurooppaa jiraattu hin jiru. Wadaa laa shakka fi daalik. Walaa bikka feetetti rahaan hin jirtu. Rahaan gammachuun diin Islaamaa qofa keessa jirti. Jaalattuu jibbitus. Rahaan gammachuun diin Islaamaa keessa jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anaa nyaachisaa jee, naa uree lubbuu tana naa nyaachisa jee, riskii Rabbiin firra fudhate immoo taati dalagaa dalagadhu firra fudhadhu siin jee, akhiraa firra fudhadhu dalagadhu, qabrii xaragadhu, ta lubbuu teetii, ta nyaata keetii, ta qoonqoo keetii anaaf firra fudhate siin jee Rabbiin. Lakki yaa Rabbi, a'aa ani barbaaduun qaba jettee baate mana karattafta karattafta. Dili namni kana dhuume kun garaa si nyaata, si rifachiisa. Idan duuba gartee ati gammachuun ati harkattu, wallaahi billaa, abadan abadan waan takka keessatti hin argattu. Ameerikaa dheeyteef gammachuun argattu, Kanadaa dheeyteef gammachuun argattu, Awurooppaa dheeyteef gammachuun argattu, Awustiraaliyaa dheeyteef gammachuun argattu, Saawuz Afrikaa, Afrikaa tana keessa biyya Arabaa dheeyteef gammachuun argattu. Gammachuun ati argattu Islaamummaan argatta, salaata salaatuun argatta, imaanaan argatta, kheyrii dalagachuun gammachuu argatta. Gaafas dalagaan ati daleeydu sii barakattee, Rabbiin gartee waan sii katabe san sirraan ooltu. Bikka fedhan yoo sii katabee si geessa bikka san. Walaakin ati immoo maal yaaduu qabdaa? Imaana keetiif yaadi, kheyrii teeti yaadi, qabrii teeti yaadi. Qabrii teetiif yaadi. Wayta Rabbiin qul inna almawta alladhii tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Innamaa nafirru min bilaadinaa. Beela gartee dheefa gartee baha, kaan kaan ajjeechaa dheefa baha, kaan miskiinummaa dheefa baha. Miskiinummaa dheeyste jechuun beela dheeysu, beeloyta akkan duuneef. Beela wanni dheeystuuf akkan duuneef. Doktorri wayta namni tokko dhukkubsatee dafa haakiman naaf fiigaa wanni ja'uuf maaliif? Akka dhukkubsatee hin duuneef. Doktorri dafee dawaa godhee fi maal jee gartee tattaaffii godhuuf. Duuti nuti dheeysinu gara feene dheeysaa oollus sanuma. قل إن كنتم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Waan duniyaa irra dalaguu turtan isiniif hima Rabbiin. Idan duuba ummanni kun gartee doonii keessa dhume, ifiifuu bishaani dhumtanii jee Rabbiin gaafii irraan dhiisu. Nama waraabeessi nyaate, ifiifuu waraabeessaa qarxamsi godhe, ifiifuu waraabeessaa karatti hambise jee gaafii sirraan dhiisu Rabbiin. Si kaaseeti gaafii si gaafata. Sheeka, namni waraabeessi nyaate, ka waraabeessi nyaatee udaane ni gaafatama azaaba qabrii jechuufaan mala. Ka boombiin itti dhiyootee daqiiqaa ta'eoo dhukkaawee daaraa ta'e daqiiqaa. Naa hiika tana dhiisii, kiyyaa warra banii Israa'el, ka Yahudaa gartee warra banii Israa'el, ka ilmaan isaatiin ani kheyrii gartee takkan daleyne Rabbiin nan dhiisu yoo na kaase, gaafaan du'e na gubaa, yoo narra dandeettii harkate Rabbiin nan dhiisu, na gubaa, daaraa tiyya bahara gubba facaasaa guyyaa akkaan bubbeen jirtu. Hada rajul mu'min ammoo nama Rabbitti amane. Nama Rabbitti amane. Walaakin eega du'e gartee eega du'anii hin kaafamuu san amane moo maali? Ulamaa'in hedduurra wal dhabdeeti. Hedduu akaama hedduurraa fudhatte duuba hadiisa gurbaa kanarraa. Hadiisa riwaayaa Bukaariiti. Guyyaa gartee ani du'e ilmaan isaatiin. Na gubaati daaraa tiyya bahararra facaasaa jeen. Daaraa tiyya bahararra facaasaa. Jeen gubanii daaraa bahararra facaasan. Rabbiin qaaqaa godheetuma qab godhee dhaabee, yaa fulaan jeen, maa hamalaka ala haadha, tanan maaltu si kaase? Makaafatuka jeen, sodaateeti yaa Rabbi, deemseeni jeen jannata, sodaateeti yaa Rabbi, sodaateetiif. Idan duuba namni gartee boombiin itti dhootee daaraa ta'e, ka waraabeessi nyaate, ka bahara qurxummiin nyaatte, ka bahara keessatti gartee akka malee ta'e, wayii qurxummii si nyaateeti, waraabeessaa si nyaate, deemsi hin gaafannuun hin jirtu. Laabudda an tas'al an tus'al, ni gaafatamta. Walanas'alanna alladhiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, ni gaafanna warra gartee, ni gaafanna warra gartee ambiyaan teenyatti ergamtees ni gaafanna, ambiyaallee ni gaafanna. Geessitanii boo isin daawaa eegeessin yaa Rabbi aboo qeebaltanii si gaafatan. Idan duuba obboleeyyan keenya ka gartee baharatti dhume, ka muslimaa, ka ibaadaa qabu, ka islaamummaa irra du'e, ka islaamaa, Rabbi rahmataa godhuuf. Alamru khaxiirun jiddan, dubbiin gartee hedduu khaxara, walaakin ni arka namni illeen bahara kanarratti dhumiinsa ni arka. Gaafa Masritti gartee bara dheengaddaallee, yeruma soomanaa tan, bara dheengaddaallee, soomana dura moo soomana keessa na fakkaataa yaadadhu, Masrirraa ta deemtu kasi dhumte, kasi dhume. Namni nama dhume san ni arkan, isaan illee deemuuf qophaawan. Haadaa ilma Aadam akkasuma, banii Aadam akkas wayta gartee ati maallayni kunii fi wanni cuftis dura jiru akkana sigalee hubbiin biyya takka irraa biyya takka yoo si qabdellee si kofla. Yoo namni kun gartee aboo akkanaa ifin alaakini akkanaa yoo jetteen, yoo ati biyya sanillee humaan jiru akkana, obboleessoo ifin balleessinii suuta gartee gara biraa laaladhu yoo jetteen, teetii dhayitee dhuftee siin jaa. Ameerikaa dhayitee, ati Ameerikaa dhuftee, aboo akkanaa achii fi fuumaan jiru, wanni kun akkanaa kachi jiruu hiraari jiru jetteen, akkuma keetiin dhaqeetiin laalaa siin jaa. Akkuma keetiin dhaqeetiin laala siin jaa. Idan duuba gartee hubbiin waan takkaa, jaalalti waan takkaa akkas soomana keessaami akkana laala. Baharri kun wa min alajaa'ib, nama kan akkana fuudhee gartee kana mogga darba. Duuba laala, waraana Rabbii, waraana Rabbii bobbahee deebi'a. Baharri kun ni bobba'a, ni deebi'a. Makluuqa Rabbii laala, makluuqa kana fuudhee mogga darba. Duuba guurradhaa jechuu bara, reefka keessan guurradhaa jechuu. Oofee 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 gartee dhab godhee achi darba, oofee oofee achi baasee achi darba. Abba gartee qurxummiin gartee harkatte malee khayraata qurxummii ta'es jira. Idan duuba yaa ikhwaanii, daa'iman uggu takka illee, yaa obboleeyyan kiyya, yaa ka xayyaaraan deemtu, ati immoo warra gartee bishaan gubbaa deemu kana ajaa'ibda. Maaliif asirra deeman jechuufaan mala. Ati homaa xayyaarra deemtu, xayyaara kana ka qilleensarra za'a meeqa siin deemu, za'a 18 ol siitu harkaa qabaa. Sigalee siitu harkaa qabaa? Wallahi harkaan qabdu. Khaaliqa malee namni harkaa qabu hin jiru. Xayyaara gartee deemtuun kana cal godha qilleensa gubbatti ammaa ni bada, ni dhabama. Idan duuba gartee namni kun harka ifeetiin if balleessuun gaaga'ama gartee if naquun odoo laayifii ummata gartee dhume agaranii aboo ummata kana gartee ittiin dhiisinaa jennaan bara dheengaddaa Masriitti jechuun warra achi jiru. Ni harka warra dhumeesi usnee gartee huna warra qophaa'anii deemuudhaaf maallaqa kannanii jiraa nuun jaan. Bara dheengaddaa wayita dubbifne. Idan duuba namni kun beektaa waan faayidaa hin qabne xixiqqoo tana faayidaa hin qabne tana gartee nama kanarra guutanii guutanii irra guutanii jechuun nama kana irra guutanii tirfii irra fe'anii daaraa godhan li'ajli horii isaaniiti jecha. Walaakin su'aala gaafa qiyaamaa irraa hin oolamu irraa gaafatamuun. Akkana duniyaan hangan takka gartee fitinaa qabdi.